maallaqni jireenya keenya keessatti gahee guddaa qaba. Hundi keenya hojii, humna, yeroo fi beekumsa keenya fayyadamuun maallaqa arganna. Maallaqa kanaanis wantoota guyyaa guyyaatti nu barbaachisan guuttanna. Garuu fedhiif kaayyoo gurguddoo keenya hundaa galii ji'a tokkoon guuttachuu hin dandeenyu. Fakkeenyaaf mana ijaarrachuu, konkolaataa bitachuu kana fakkaatan ni barbaanna. Kanaaf maallaqa keenya akkamitti akka to'annu, qusannu, guddifannuuf itti fayyadamnu beekuun barbaachisaadha. Kunis personal finance jedhama. Personal finance jechuun maallaqa argachuu qofa miti. Maallaqa to'achuu, qusachuu, invest gochuu, liqii sirnaan fayyadamuu fi inshuraansiidhaan balaa maallaqaa irraa of eeguu jechuudha. Personal finaansiin utubaalee bu'uuraa 4 qaba. Isaanis galii argachuu, maallaqa to'achuu, eegumsa maallaqaa gochuu fi maallaqa guddisuudha. Tokkoon tokkoon isaanii haa ilaallu. Inni tokkoffaan galii yookiin earn. Galiin bu'uura personal finaansiiti. Namni hundinuu hojii, ogummaa, tajaajila yookiin daldala isaa irraa maallaqa argata. Maallaqa nuti bulchinu, qusannu, eegnuu fi invest goonu hundu galii argachuu irraa jalqaba. Inni lammaffaan maallaqa to'achuu yookiin maaneejiidha. Kana jechuun kaffaltiiwwan barbaachisoo yeroo isaaniitti kaffaluu, akkasumas yeroo walfakkaataatti qusachuu fi maallaqa keenya akkamitti akka fayyadamnu murteessuudha. Kanaaf maallaqa meeqa akka argannu, meeqa akka baasnu, eessatti akka baasnuu fi yoom akka baasnu beekuun barbaachisaadha. Kana to'achuuf baajata qopheessina. Baajata jechuun maallaqa keenya eessatti akka baafnu dursinee karoorfachuudha. Yeroo baajata qopheessinu baasii fi kaayyoo keenya hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Yeroo tokko tokko maallaqni nu ga'uu dhiisuu danda'a. Yoo maallaqni nu ga'uu baate akka barbaachisummaa isaaniitti akkasumas akka yeroo isaaniitti adda adda baasuun dursa kennuun barbaachisaadha. Fakkeenyaaf akka barbaachisummaa isaaniitti wantoota jireenyaaf dirqama ta'an, wantoota jiraachuun isaanii gaarii ta'ee garuu dirqama hin taanee fi wantoota baay'ee hawwinu garuu barbaachisummaan isaanii gadaanaa ta'e jennee adda baasuun dursa kennuu qabna. Akkasumas akka yeroo isaaniitti yeroo gabaabaa, yeroo giddugaleessaa fi yeroo dheeraa jennee isaan irratti hundaa'uun dursa kenninee filachuu qabna. Inni sadaffaan maallaqa guddisuu yookiin invest gochuudha. Galiin hojii yeroo muraasa qofa argama. Baasiin jireenyaa garuu yeroo dheeraa itti fufa. Kanaaf qusannaa qofa irratti hirkachuun gahaa miti. Investimentiin jechuun maallaqa keenya hojiirra oolchuun akka guddatu gochuudha. Kunis bu'aa dabalataa argamsiisuu qofa osoo hin taane kaayyoo yeroo dheeraa keenyaa galmaan ga'uu fi jireenya egeree keenyaaf qophii taasisuu keessatti gahee guddaa qaba. Inni arfaffaan eegumsa maallaqaa yookiin protect gochuudha. Maallaqa arganneef qabeenya horanne guddisuu qofti gahaa miti. Eeguunis barbaachisaadha. Eegumsa maallaqaa jechuun rakkoowwan hin tilmaamamne irraa maallaqa, qabeenyaa fi galii keenya tikfachuudha. Rakkoowwan akka dhukkuba, balaa tasaa, hojii dhabuu, qabeenyi manca'uu yookiin galii hirrachuu yeroo kamiyyuu nu mudachuu danda'a. Akkasumas qaala'insi jireenyaa, rakkoo dinagdee yookiin weerarri dhukkubaa dhiibbaa guddaa nurratti geessuu danda'a. Kanaaf yeroo rakkoon nu mudatu miidhaa isaanii hir'isuuf maallaqa yeroo muddamaa qabaachuu fi inshuraansii fayyadamuun baay'ee barbaachisaadha. Waan nu hordoftaniif guddaa galatoomaa. Viidiyoo kana yoo jaallattan like, share fi subscribe gochuu hin dagatinaa. Viidiyoo itti aanuun amma wal agarrutti nagaan turaa.